Ni faarfama faaruun isaa mi'aawu. Yaa mi'aawaa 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 akkam mi'aawu. Yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Yaa kophaan san nu dhorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruun isaa mi'aawu. Ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu. Nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu. Hammanni ollaa habiibii nu kaayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu kaayu. Muhaajirii fi Ansaar ifaa Islaamummaa kan diinii nuu kenne, maqaa Rabbii guddaatiin bismillaahi jenne, ergamaa olaanaa akka aduu baatuu nagaaf rahmanni isaan irraa jiraatu. Rabbiin ta'ii takkaan waa hunda taasise, uuma hundaa uumee uumaan jiraachise, waa cufaa kalaqee akka ofii fedhetti kalaqee ramadee bakka ofii jedhetti, rahmata isaatiin obaasee nyaachisaa, olaantummaa isaatiin tiksee jiraachisaa, mootiin ardiif samii al takkaan to'atu, kan gargaarsan feene, kan kophaa mo'atu, hin dhalu, hin dhalchu, hin du'u, hin dulloomu, yoomillee hin jiraata, nama ofii jaalatuuf waan jaalatu laata. Kanaaf Islaamummaa filatee nuuf kenne, filannoo nuu filteef faaruun keeti jennee diinii isaa qabannaan daandii sirrii baane, alhamdulillaahi ka Islaama taane. Rabbiin ganda lachuu hiixxatee dhaqqabuu, kan jabaa kuffisu, kan laafaa ol qabu, seera seerri namaa shaaruu hin dandeenye, qarooma ilmi namaa har'as bira hin geenye, Quraanaaf hadiisa keessatti nuuf eeree, dalla kana keessaa akka hin baane seeree, saayinsii nagayaan ardiif samii dhaalu irra nu kaaheera daandii hunda caalu. Yoo cimsinee qabne irraa fayyadamna, yoo isarraa gorre ittiin adabamna, isa malee hin jiru filannoon kan biraa, diiniidhaatu tolcha duniyaaf aakiraa. Kan kana hubate daandii qajeelumaa qajeelee fudhatee, waan uumameef beekee, waan godhuuf hin goone gargaritti herreegee, akka irraa dhiquu fi sharrii fi badiisaa tola Rabbiif oolee argata gatiisaa. Kanumaaf dhaabbanni tola oolaan haqaa Muhaajiriif Ansaariin moggaafatee maqaa daandii sahaabotaa guduunfaa irraa borii humnaa fi beekumsa itti baasaa, horii diiniif tumsanii masjiida ijaaruun, bishaan baasanii hiyyeessa gargaaruun, bakka addaddaatti raajii raawwatanii, mana Rabbii keessa ragaa kaawwatanii, Muhaajiri Ansaarii kan nuuf oolu tola, bu'aa har'aan qabu kan boruutiin ala. Hanga lubbuun jiru kheyrii dalagachuuf, tola oolee toltuu qabrittiin galachuuf, dhaabbata kana jalatti hiriiree warri karaa haqaatti harki isaa diriire kiisa dhuunfaa keessaa walitti baasanii, Oromiyaa guutuu diinii facaasanii, hawaasa faca'e walgeettii dhabuudhaan masgiida ijaaranii walitti qabuudhaan, warra aduuf rooba keessatti salaatu akka bakka azaanaa fi salaataa qabaatu, Muhaajiriif Ansaari waan jabaa hojjatee imaamaa fi darasaani jalatti boqate. Aduu ooydaa mahshar jalaa boqachuu fi jaannata keessatti maadhee godhachuu fi ka'aa wal kakaasaa cimaa wal cimsanii, qe'ee dukkanoofte Qur'aanaan ibsanii, barataaf barsiisaa ilmiidhaa utubaa, farra diina diinii azaanaan guggubaa, ashaaraan haqamne wabii guyyaa boruu, warra Rabbiin bira ol kaataa jiru sadarkaa isaanii ol fuudhee dabalee, Jannatul Firdoosiin mindaa isaa kafalee, Rabbiin haa jaalatu warra diinii isaatii fi wardiyaa dhaabbatu. Dhaloota beekumsaan walitti akka finnu, hafuura jaalalaa wal irraa akka binnu, olaantummaa diinii onnetti galmeessee, barnoota ammayyaa fi amanta'aa jabeessee, bishaan baasaa gammoojjii jiisuudhaan, warra harka qallate barbaadee kiisuudhaan, nuura Islaamummaa kan Quraanaan ibsu Muhaajiriif Ansaariin olaanaan haa tiksu. Dirqama Rabbii fi lammummaa bahuudhaaf, lallabsa dhugaadhaa ummataan gahuudhaaf, bakka rakkoo qabdu hundaaf hadooddanii, qooda keessan irraa murtanii qooddanii, akka qorqalbiin saba keetii hin duune. Akka mana Rabbiitti udumeen hin buune, masjiida aftanii feessitanii keessoo, Qur'aanaaf kitaabaa fi tolchitanii teessoo, kuusaa beekumsaa isiniin arganne, isin haa yaadatu Rabbiin waan daganne. Deega wallaalummaa buqqiftanii hiddaan, hayyoota beekumsaa irkiftanii mindaan, masjiidni ijaarame darasaa argatee, akka tibbaahetti isiniin gabbatee, dukkanaa fi cinqiin qabrii keessa jirtu isiniif bal'attee isiniif haa iftu. Dafqaaf horiin keessan kan keeritti bahe isiniif haa iyyu ragaa boruu tahee. Obboleewwan tiyya kan biyya jirtanii yookiin biyya alaa, Islaama jechuun nagayaaf jaalalaa, waan Rabbiin nuu kenneen walitti hin dabnu, dheebotaa obaasuun beelahaa nyaachisuun aadaa kalee qabnu, Muhaajir Ansaariin fakkeenya fudhannee keerii hojjachuurraa odoo of hin qusanne, xiqqoos ta'ee guddaa Rabbii fiixachuudhaan gaafa kophaa hafnuu fi ajrii dhiifachuudhaan Aakiraaf duniyaa akka qajeelfannu Muhaajiriif Ansaariin haa jajjabeeffannu. Hangumni isaa ga'een, hamma harki isaa dhaqqabuu danda'een rakkoo saba keetii furaara waan ta'eef, Islaamummaa cimsuuf muratee waan ka'eef, kophaan danda'anii qaawwa hunda cufuu, yoo nuti hin deeggarree gufatanii kufuu, waan Rabbi laaffiseen gargaaraa fedhaanii hamilee itti horaa siif jirra jedhaanii. Saba odoo rakkisuu rakkoon lafa guutee, birriin takka takka walirra otoo buutee, qaawwa meeqa cuftee rakkoo meeqa furtee akka hiiktu beekaa, ba'aa tokko hin baanne tokko irratti eegaa, dhagaan kophaa dhiibanii waan gaara hin baaneefi, akki Rabbiin jedhusi akki Rabbiin fedhusi waan kan hin taaneefi, waan guyyaa qiyaamaa zambiidhaan miicannu, Rabboommaaf jennee waan Rabbiif hiixannu, karaa muhaajirii ansaarii kanaani yoo kennachuu feetan banaadha karaani. Galaa guyyaa boruu dhalee gaafa duunee, kan nu biraan hafne yoollee qabrii buune, akka hin gaabbine gaafa awwaala seenne, otoo lubbuun jirru baankii Rabbii keennee, Guduunfaa gaafasii akka nuuf tahutti, mucuca siraaxii akka nuun bahutti, garee fi dhuunfaan toltuu ijaarrataa, dhaabbilee tola ooluuf dhaabbatan jaallataa, bu'aa ganda lachuu akka argattani Muhaajiriif Ansaariin bira dhaabbattanii, beekumsaa mallaqaan yoo taataniif irree, falmaa gaafa kan sii falmu hin jirree siif ta'ee ol taa'a galaa namni hin fuune, hiixxachuu barsiisi harka kee otoo hin duune. Karaa kanas ta'ee karaa biraatiin warri ijaartanii jiraachiftan diinii, guyyaa qiyaamaadhaa kan namuu machaahu, guyyaa taakkuu takka aduun gakkalaa'u, namni citaa takka masjiidaaf darbate warra harka mirgaatiin galmee isaa argatee maqaa Rabbii isaa qajeelchee himatu keessa isin oolchee isin haa simatu. Gaafa fooddaa toobaa itti godhan qulfii, gaafa muddamsuurraa garaa ba'u ulfi, guyyaa na baasiin hin dandeenne baasuu, warra tolli oole madaala isaa kaasu, isin godhee gooftaan isin haa milkeessu, dilii teessan dachaa kumaan haa xiqqeessu. Gaafa baha dhiiftee aduun dhihaan baatu, gaafa namni gaabbee harka ufii nyaatu, guyyaa samiif dachii kan uume diddiigu, guyyaa namni qullaa uf wallaalee fiigu, guyyaa qiyaamaadhaa gaaf wal hin qaabanne, guyyaa namni namaaf wabii hin dhaabanne, gaafa haadhaaf ilmoon waakkatee wal ganu, hujiin keessan har'aa isin haa kafanu. Karaa keerii irratti horii harguftanii, diinii Islaamummaa irkisaa dhuftanii, ibidda azaabaa mucuca siraaxii ijaan arguu sodaaf warri baaftan gatii, guyyaan sabiyyitti arrii magarsiise isin siraaxirra koolaan bararsiisee gaaddisa arshiitti isin haa qubsiisu, ollaa rasuulaatti isin haa tursiisu. Du'a dagattanii ofirra hin ciisinaa, hanga duutanitti toltuu hin dhiisinaa. Ergaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu. Ilahi ya Ilahi ya Allahu. يا إلهي.